no yule di tokko karara di ta kana tumani san akana su chuun ke san garte ilandi kana gurtani ha ta san gargaru ke san assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh yule tulama obole yani ilandi kana gurawa garana manyatu ilandi kana gurami wan garagara gurani gutura ilandi kana guya guto su gurawa le kilo tokko holakka gura kilo tokko holakka walika ma ilandi me kabe tani birri kudani kilo tokko chika gurguramu ilandi gututan jeccu ijoolleen kun ayilaandii kana guuraa oolaniit akkasi gala kunillee guuraa jechuun akkasuma laalanii wal fafakkaatanii obboleeyyanii beektee garaana nyaatteeti jedhana maalii maa akkana guurtanii barattan ennaan waan aan jette gaafadhee jennaan ayilaandii gibbii keessa jiraa guurataniif jennaanin haati tiyya deetteeti saniif guurraa guurree haadha tiyyaa fiduufi haati tiyya deetteeti jette beektee ijoolleen tun jennaan hedduu laphee na cabsite. Haati teessan deettee ciiftee amma? Haraasii. Haraasiidha? Maal boofii isin jajjabaadha namni isin jajjabeessaa jiru hin jiru? Ayilaandii gurgurtanii keemu jiraattanii? Ayilaandii kana gurgurte guyyaatti meeqan argattaa? Walitti kiiloo 10-10? Biri dhibba hojjettan jechuu? Eebate bareedaa kanaaf. Bareedaa kiyya? Kun sodaatti haati magarraan? Wal fafakkaatta immoo maashaallaa amma wanni isinii kenna. Ila kunu birri kiisaan qabu akka tasaa kuni birri dhibba jedhu kunillee birri dhibba dhibba lama jedha ka dalagatta wanni jedhaati rabbii na gartee isin haa milkeessu rabbi isin haa guddisu barumsa jabaadha garuu jechuun akka kunu ijoollee xixiqqoo karaarra deemte kana tumaan isan akkana socho'uun keessan gartee ilaandii kana guurtanii haadha teessan gargaaru keessan guyyaa tokko milkooytan kana dalagaa haadha teessan gargaaruun. Jabaadha ishee babasitii jajjabaadha isin filatamtoota uummataati atillee fudhadhu kaa xiqqicha atillee fudhadhu obboleessuma guddaa irra cadhisa wallaahi billaah akkan harkaan kennate manaama ijoollee namni dhalee kasaaraa miti agartaniire namni dhalee hin kasaarre. Keessa ijaarsi baddee maal ta'ee sun taane namni ilmoo qabu kasaaru laala dhiiraa dhalaa keessa nu hubadha akkanatti isaan jiraachise.